Radio Sagale Walabuma Oromiyat. Radio Sagale Walabuma Oromiya. Karamar Sariti Independent Oromiya.org. Torbaniti Orlama Kanisini Fiyad Amajarkab. Radio Sagale Walabuma Oromiya. Akekab Sokan Saboro Mobilisaf. Biyo Oromo Walab. Senna Demokrasi Fakam Bulu Debisa Nigari Abu Godam Degger. Akekab Sokan Abgaldi Sufi Sojat. Bermaduman Oromo. Daf iga blafe ilman oromo ugo majede aman agge fatto tasas wore ga makali kanaf kakasu carraga kun radio sagale walabuma oromo Bakaranu caka sajir tan hundat ina gangkeng sina kakabu aki fatu takenya kabajam asyama hari mudia sagal para kumala maaku aja. Forsin presidenti gutu manggutu di ranger ugaru vice presidenti dr. Balaina lagjana ranger amaskilat ini jarafana ta ugan wajir taba aski sedangkan wajir taba kujutu gulani wajir taba fana kana jujab dr. Balaina lagjana ya. Kanam agesan hammo ala mora university aromaya ke sattalim se majururat ya da baratton university chanuf kenan ke sa sagale furatame kanas gabasa adda ke nya ke satti kabanne siditi debina amsa radio sagale walabuma oromia fi kopile biros ni kam oda sabas odu ke nya guyara sin agesi suf da bare isa igachajira turtin ke sanaga tumra saganta ke nyattin walina taw sinin jecha garasat sin dabarsa Godina Wallagga baha magala naqamtetti kan argamu University Wallagga ke setti dararaan barattoota Oromo ratti dattoota wayyaani raawwata mujabaatun kibta tarrabbe barattootni Oromo lama dormi isaani irraa waraana wayyaani qabamani gara bakka hin beekamneetti geeffamuun agaame. Akka odeeffannoon gamasii arganne mul'isuutti barattootni kunneen lamaan kan maqaan isaanii Sabboonaa Toleeraa fi Keeraaj Mootummaa jedhaman yoo ta'u barattootni kunis University Wallaggaatti barattoota muummee Civil Engineeringii ganna arfaffaa ta'uu isaanii odeeffannoo arganneen beekuun danda'ame. Kun kanaan osoo jiru godina Harargee bahaatti jiraattotni magaalaa Awwadaay, Harmaayaa fi kanneen biroon hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen gidirfamaa jiraachuun beekame. Akka odeeffannoon gamasii arganne mul'isuutti dararaan kun kabaja ayyaana guyyaa sabaaf sablammootaan wal qabatee ilmaan Oromoo naannoo sanaa irratti gaggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, dhaanichi ulee loltoota mootummaa koloneeffataa wayyaanes ilmaan Oromoo naannawaa magaalaa Harar jiraniif soora ta'uu dubbatu jiraatan godina Harargee bahaa dubbisni tokko. Xiqqiin dhugaasaa gabaasa dabalataa qaba. Jalabultii guyyaa kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa magaalaa Hararitti kabajamuuf deemuun wal qabate godina Harargee bahaatti Oromoonni naannawaa magaalaa Harar jiraatan dararaa guddaaf saaxila malee jiraatu kan himan namni kun konkolaataa fi namni magaalaa Awwadaay, Harmaayaa fi Dirada'uu irraa gara magaalaa Harar seenanis sakattaamaa jiraatu dubbatuun ilmaan Oromoo magaalaa Awwadaay irraa gara magaalaa Harar seenanis loltoonni wayyaanii dirqiin dabaalchisaa yookaan dhiichisaa akka jiran kan himan namni kun namoonni dabaalu yookaan sirbuudhanis hidhamaa jiru jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti immoo dubbii isaanii hegalan jiraatan magaalaa Harar haala bakkasii irraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne kun. Amazaka rabu hati tole tu ini dia hanya kerja tole je pijam. Bajaj pan kemajalan sini orang ni. Ama bajaj magala kisah dia lagi tak anjuran kajul lim bajaj off tu. Dia lagi canggih ni. Mal sebab ni muka sama magala sini suruh awan ini fi. Wan dia sini magala sini wan je pusat ni. Nampaknya sini magala sini wan je pusat ni juga. Lagi aja kalau kau ni nak minat juga dia minat juga, tak kau malay korang ni,
haraan hinjitee laala bakka kummaan dabartuun hin jirtuun karaa dhabbaatee uleen namni uluma dhiyaana walatee uluma qoongoo walatee jiraatee jira. Amma yoo guyyaa ayyaana sabaaf sablammii jedhan ka magaalaa Hararitti kabajuuf deeman sanaan qabataniis immoo uummata akka malee godhaa jiranii sakattaa'an sana wal qabatees jabaateeraa jedhanii mee guyyaan ayyaana sanii yoomi uummanni waan ayyaana sanii irraa maal odeessaa jiramma? Uummanni ayyaanaa fi isaanii walumaan uban qaban. Uummanni keenya kaakaa garuu kan isa kasaanii kaakaa isaan jala jiru waan isaan jirtu mammalee isaan quban qabu. Ayyaanni dubartoonni gaggeessinni tokko ayyaana isaan irratti hirmaatu dhaquufi hin deemani ayyaana isaanumaa akkuma gadi godhee kabajachuu hin deemani malee bakka isaan naquma daldalaa fi uuma jirtanii. Ayyaana guyyaa sabaaf sablammii kanarratti ilmaan Oromoo dhiirris ta'ee dhalaan qooda irraa fudhatuuf hin deeman warruma qopheeffatetu kabajata kan jedhan namni kun qoqqooddaa ilmaan Oromoo biyyoottan hambaa garaagaraa keessatti karaalee miidiyaalee hawaasummaa garaagaraa adeemsifamaa jiruttis gaddatti dhagaa'ame kaasanii ololli karaa feesbuuk deemaa jiru kun kan adeemsifamu farreen qabsoo Oromoon ta'us erga dubbatanii booda garuu ilmaan Oromoo biyya keessa jirru tokkummaa guddaa qabna. Tokko taanees wal jaallannee qabsootti jirra jechuun tokkummaa Oromoon biyya keessaa qabuufis rabbiif galata galchaa dhaamsa waliigalaas dhaammatuun dubbii isaanii goolaban jiraataan godina Harargee Bahaa haala bakka siirraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne kun. Hojjeta mootummaa isaanii haisaa. Hojjetaan tokko koraa isaan jaallatuun hidhaan jiru. Akkasiisan biyyoon akkasiisan ni dhahitti garuu hojjetu mootiyyaa ka wantoota horiidhaan waan akka fuudhattiif nyaachuu fadhanii hin dhaqanii waan dhaqanatti hin fakkaatu garuu akkasumaanii si haraana haramaa hojjetti. Mata haraa haramaa jira haraa hojjetti haalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u jechi magaalaa maayinaa irraa hojjetanii akka ayyaana kanaaf ta'a dabaala isaafaa jennee ni maamsaa dhadhoosisanii. Dirqiin kan dhoosifne haadha'uu dhibe. Mana hidhaa fi harka garuu gadhiisanii dhiiban. Dirqiin kan namni isaan ittisuufamu illee kan hin qabne dirqiin hojjaa lubbuu isaanii beekta. Ittisiisanii isaan harka dhoosifanii gadi gaafatanii karaa isaanii deemuu jira. Amma jala bultii ayyaana saniif akkasitti uummatni yeroo magaalaa Hawaadaa irraa gara Hararitti deeman akka isaan jala bultii ayyaana sanaaf dabala yookaan sirba dhiitaa magaalaa seenaniif uummata dirqisiisaa jiranii? Uummata nama magaalaa Haramaa irraa gisee karaa Hawaadaa deemu. Hawaadaa keessa magaalaa keessa shirgeenii ka jalaan seenuu galanii karaa haraa guddaa kan dhufanii. Maayinaan baadiyyaa keessa dhokkutee magaalaa keessa kanaan dhokkutee ittiin ogira gala ittiin ogira galu kanaan aadaatti ispaaltii irratti deebisuudha. Isaan hanga kanadha harka dhaqqabaati. Ispaaltii gubbaatti deemee maayinaa isaan qoran ka horuu. Dhaamsa uummata Oromoof dhaamuu barbaadda yoo jiraate sumaan carraa sinii kenna uummata Oromoon dhaamsa keessan gaatu dandeessi. Namni Oromoo feesbuukii gubbaatti gisee laalu. Feesbuukii irratti feesbuukii akka duraanii kan jettannaa kan ijjeen laalee namtummaa ittiin hin eegale. Manni Oromoo osoo uummanni jiree jiru. Harka xullaa jiru kun tokko ishee wal jaalatee wal jala jira. Ittitti dantaa mataa isaaniitiif nama jee akka Oromoo kana ukkaamsee irra taa'ee dhoosee oduu jireen fakkaattii ijjeen laalee hooggansiisii dandeessan. Garuu jijjiirra harkisanii jirtanii fi beekamee jiraanii jira namni sanii. Namni wal qabate kafa dhimmu dandeenya. Manni ta'e wal qabate bifa dhimmu dandeenya. Dhugaadha. Oromummaaf qabsaa'u wajjin qabsoomina. Agarru mataa isaa diriir qabsaa'u jiru garaa isaati. Inni Oromoo hin jirre illee beeku. Yaani biyya kanaa eegale. Akkasi rabbi tokko nu haa godhu. Tokko nu godhee fi injifannoo warra galillee rabbi nu haa godhu. Mootummaan kunuunfataa wayyaanee godina kibba lixa shawaa magaalaa Wallisoo irraa barattoota lakkoofsaan hedduu ta'an butee gara bakka hin beekamneetti geessaa turuun akkuma beekamu dhiyeenya kanas kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa sababeeffachuun barattootaaf dargaggoota hedduu magaalaa sana keessaa butee gara mana hidhaa qilinxoof sanqalleetti darbachaa jiraachuun beekame. Akka odeeffannoon jiraataa magaalichaa tokko irraa arganne mul'isuutti namoota bara darbee magaalicha irraa butaman keessaa hedduun barattootaaf dargaggoota yoo ta'an
barattoota Oromoo magaalaa Walisoo kutaa 12ffaa osoo baratanii gara mana hidhaatti darbatamuun dhiyeenya gadi lakkeeffamaa jiran hedduunis gara yuunivarsiitii itti ramadamanii deeman illee barnoota irraa daangeffamuun yuunivarsiitiilee garaa garaa keessatti rakkachaa kan jiran ta'uu namni nuti dubbisne kun akkana jechuun dubbatu. Haalli magaalaa Walisoo keessa jirtu barattoota hedduu gara magaalaa Xoolleetti geessanii akka hidhanii fi dararaa jiran ammallee ragaa hirrumaatti adeemaa jiranii. Magaalaa Walisoo irraatii hidhuu barattoota. Magaalaa Walisootti barattoota hedduu ayyaana sabaa fi sablammootaa kana wal qabsiisuudhaan namoota hedduu gara mana barumsaa irraa kan isaanii dorqanii. Barattoonni hedduummoo kaan isaanii Sanqallee magaalaa Godina Shawaa Lixaa magaalaa Hambooti. Gara kiiloomeetira sadii deemte gara magaalaa guddaa irratti kan argamu Sonkolee kan jedhamu bakka leenjii shoolisoota jira. Tole. Hiriyootan baay'ee akka achitti hidhanii jiranii fi akkasuma immoo Xoollee akka jiranii ammallee amma isaa kanallee qabanii itti kan mana bakka isaan buusanillee kan dhabaa jiru jechuudha. Waanuma ukkaamamaadha kan garsan jiru beektaa uummata reebu uummata hidhuu ijoolleen keessanii sadee mamsidaa jechuudhaan uummata qabanii bidiraa. Tole ijoolleen hidhaman kun ijoollota dargaggoota moo namoota gurguddaadha moo namoota isaan butanii gara Sanqalleedhaa fi gara Xoolleetti ergaa jiran kun namoota umriidhaan akkamiiti? Namoonni kun namoota dargaggootadha jecha barattoonni kun keessaayyuu barattoota. Barattoota kutaa 12 faana qoramanii barreeffamni addaa viidiyoon kee mul'ate maal kee mul'ate jechuudhaan qabanii amma fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti kan itti baasu keessaa tokko barataan akka qabamee kan ture. Kaleessaadha kan inni turbiin kun beektaas yuunivarsiitii qaqqabee ture isaa yuunivarsiitii deemuudhaaf qophii irra jiru qabamee naannaa nama 30 ol ta'anii jiran isaan gara magaalaa Xoolleetti deemanii isaan keessaa malammalanii filanii maal godhanii ijoollee dararri keessa dabarsanii erga carraan barnoota yuunivarsiitii jala darbe gadhiisanii kan isaanii gara yuunivarsiitiitti rakkachaa jiran akkuma kana ijoollee yuunivarsiitii armaan kaleessa lamaan isaanii yookaan kan biraa qabamanii. Akkuma kana immoo ijoolleen hedduun isaanii gara yuunivarsiitii maqallee fayyadu kan deeman beektaa akka mana barnootaa irraa hari'aman godhanii jiran. Namoota garagalee nullaallee even shaataan isaanii fayyillee saamamee barattoonni shaataa isaanii qabanii seenanii shaataan isaaniillee akka gidduu hin baane fayyadu kan godhanii beektaa gara magaalaa maqaleetti yoo deebisu akka informeeshinii ajjiraa ta'u. Akka namni kun jedhanitti ilmaan Oromoo magaalaalee Oromiyaa garaa garaa keessaa butamuun gara mana hidhaa Sanqalleef Qilinxootti darbataman keessaa kanneen gadi lakkifamaa jiran murtii haqa irratti hundaa'een osoo hin taane akkasumaan yoo ta'u namootiin qaamaan gurguddoo ta'anis isintu dhagaa darbachaa ture jedhamuun mana hidhaa sana keessa akka turan godhamaa jiraachuu fi haala kanaanis ilmaan Oromoo hedduun mana hidhaa kunneen keessatti hiraarfamaa jiraachuu akkanatti dubbatu. Haala garaagaraa dhiibbaa garaagaraa Tole isaan kun gaafa Sanqallee irraati yookaan Xoollee irraati gadi dhiifamanii gara bakka yuunivarsiitii itti ramadamaniitti deeman yuunivarsiitiin sun immoo fudhachuu didee ijoollee rakkachaa jiru jechuu keetiin se'a. Tole akka isaan amma namootni magaalaa Walisoo irraati fuudhamanii gara Xoollee fi gara Sanqalleetti ergaman keessaa warri isaan gadhiisan warra akkamiiti warri isaanii hidhaa keessatti hambisaa jiran immoo warra akkamiiti yoo odeeffannoo argatte ta'e warra hidhamee beeraa. Baay'ee bareedadhaan ijaalleewwan yookiin ijoollota achirraa ba'an baay'ee isaanii kan qaama wal bira bulaa irrallee ijoolleen manaa fi haalallee mijeeffannee waan ta'eef isaan irraa kan informeeshinii argannetti tokko raandamii yoo sinjire abbaa barbaadan baasanii mucaan akkanaa isaa jettan jaalli yookiin immoo riyaan kiyya kun akkanaa isaa jettan laan jedhee bakki isaan irraa naan kana baasanii akkanaa itti qabee irraa kan naan baasu bakkumsi isaan itti naan iyyuudhaan irrannaan. Injiraanii raandamii namni itti balbalaa jiru kootu ba'ee waan akkanaa diidaa lammaffaa immoo guddinni qaamaallee murteessaadhaa jedhamu cina akkanaaf taasisu qaamni yoo feesiin itti gadi jiree guddate sifayyi dhagaa darbachaa ture sifayyi poolisii ajjeese sifayyi maal jedhanii kunkunillee sababa godhaniiti kan isaan raandamii baruu mucaan irra caalatti akkanaa taasisu. Oduun har'aaf qabnu haga kana ture. Senan hunde wa ma
ta dinaf sumi inji fatu jira nu sin dabnu mami dini kaysaya he char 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 rodati dadagati gogoge aiti tebieti marga meira innim bekilchine umata damaise so so se kapsoti nuhur dofaja dandi waraisati gagre warra kan gudifna ay simfana gore kayo sinkeisen sayo miram fana alaba oromo wallan sonol kabna dini kesaya he char char tironati dagagati gogoge Yuniversiti Le Empire Ethiopia keessa jiran kan barattootni Oromoo keessatti argaman hedduu keessatti hariyamuun barattoota Oromoo mudannoo guyyaa guyyaa ta'ee jiraachuun beekamaadha. Yuniversiti Le kanneen keessaa gara Yuniversitii Haramayyaatti bilbiluun haala mooricha keessatti mul'atu hubachuuf yaallee jirra. Waraqaan hariyamuu barattootaa ibsu guyyaa guyyaan maxxanfamaa jiraachuu fi maqaan waraqaa kana irraa dubbifamus maqaa Oromoo qofa ta'uu kan nuuf ibse barataa yuunivarsiitichaa nageenyasaaf jecha maqaa isaa dubbachuu hin feene ani dubbise kanadha. Innis akkas jechuun eegale. Ayo kita kalau sebenar universiti ramai ti, anak sendiri ada murat ti, ara hat gimana? Berenggak berasa information itu kita kurang kala. Itu mah dengan tujuan. Berapa hari yang kita kawin malay? Ani gas dan berapa hari tu orang nak fakar? Gujaran besin juga, gujaran cara kenjeru juga, gujaran abdisa kenjeru juga, gujaran mana besin juga aja lah. Berapa tu sebab insan dia kami gujaran ada hari admin juga. Garu hari usaha nak terikat bahasa ni dogan. Jasa jasa ni dogan. Kehidupan sah, lo ini kan ni. Akar tu ni berapa kuda lama hari ni tu kan ni. Mana pun muka pada kali tu. Ni si kerana online kerana kita tinggal. Argi tu tunggal. Forcing presiden ti guru manggut itu ranger. Garu vice presiden ni doktor balai ni. Lagi mana ranger mas kita. Ini jarak fana tu udah. Wajib apa? Asyik sedang sini wajib apa? Kau jitu bukan ini wajib apa? Fana kena jujur. Doktor balana lagi kata dia. Kajinya universiti tu tak? Universiti kajinya ti enforce juga kan gude council beratur tak? Kajinya ni beratur tak? Kita baca buat anjuran. Isan ini beratur ni kulla ki gal mau kapan ni? Beratur tak? Laman alam mau anjuran. Buaya ayah naik reca. Buaya ayah suka ni sahaja nak kapan mencari jiran ni? Isan kan nak kat gal mana? Buaya ni juga kan gude mac council beratur tak jah? Aku universiti kerja tu, yo klima kau universiti cara mati, buaya buaya dan fakirnya fakir dengan mana mana kerja satu. Pertama Muhammad Habib ni yang mungkin jalan itu, bahasa ni bukan ini kerja. Kerja ni cakap tu imbar rau. Enyu yette? Muhammad Habib, sebab dah marah sampai sampai ku agak agak nak disuruh antuk ku nak terbaru. Tolak berasa departemen ti mai, cakap wajah mereka fadil yo bete teh. Jadi berasa jangan yo kerja nak fakir tu dah kerum, mata sami jin era dia beli dah kerja sihir mungkin denda. Amma kerja kan malu je dan ini kan disambasan. Kerjain tak kalau yang jero, ukat, buaya, yang sebab sebelum muka tak kan kerja menjadi kecil, sebab yang lain tu, aku cuma beratan nurajin jalan ini, buaya sebab sebelum muka tak kan kerja menjadi jali, buat je cuma wanita tak kerja kerja nak kini dia suruhan, aku cuma kan mau beratur tak kerja di beratur tak beratur tak kerja jaru kan, buaya yang sebab sebelum muka ni jaru, jangan ni beratur cuma kotor kotor walik, kalau ni t-shirt je ni, wanita tak nak kena dengan beratur tak, buat manggut. Sinari area ini gas fresh itu anda faham lagi, anda misalnya anda gas rabu itu kan misalnya dry lal. Egati, egaman bernota, wajah rakanati sentani itu, beratan guia guia ini, beratan orang mau area mu by elakofsan by acaja racuda. Ejen. Tole hatu gai, karena kesetti yod am sekabat, akak berata orang mau ti beratan orang mau malguchuk, abah akak umat orang mau ti umat orang mau ligalam malguchuk, abah akak semua semua abilin orang mau malguchuk abu sajut. Yod am sekabat, cara sih kenera.
Ayah kita kalau tu, mana lah kerana tu orang mati, berita orang mati korang wanita kamu wanita saya dua, wanita saya dua kali itu ukurna, wanita saya dua kali kabar itu ukurna. Ini berita tu warga dua kali mau berita tu boleh juga berita tu hara wara, wanita tu toko toko dapat suka bani. Sekiranya mora universiti ramai kerja tu wanita atau wanita budak, wanita atau risun. Berita boleh juga sana wakil mau berita tu dua nasi kerja tu wanita budak juga tu gunakan lagi untuk wanita tu amma jangan kerja toko. Namun juga saya begini, abg itu juga anak nanti berat itu bolehin. Waktu itu kan ada kerjaan dah kerja ni berbaru, malis. Waktu dia nung, yokan yang mau bernu tak bukan ikhwan yang mana mereka salijir. Tapi yang berjodoh seperti yang dah, seperti mana ada bahasa yang kes, yokan mau mana fresh atau jalan ini berdoa terkaca yang kes angkan ini aman. Aku fresh itu tiup aman demi lalu. Apa sahaja kat, jodoh ni semua beli sendiri. Kes ini sangat amat. Orang sangat kalau mau orang bolehin sana lewat tak kabu, jodoh ni bolehin. Laki berdengar kita bukan mereka. Barang kita butuh maurumnya kerja, tetapi kalau rata tu lagi, butuh maurumnya kerja. Tetapi barang kita rahaga, barang kita beranak tule, lubung barat tu dah jauh-jauh afri, barat tu nba iwari jema kan tu lagi. Kalsun kun aja nanti aku ruhi itu. Wari jiran aku orang ini sudah undang, wari jiran ni semua yang ini. Karena saya nak wari ini, karena ada karena nak kaya barat tu tapi ramu. Aku di situ kan mau kayu tu orang tu aja nana mu. Karena media dunia tu orang tu gara-gara dia ala wali jadi digital kalau dia ala orang tu kutu kutu kalau tu. Isang kung kun ini nasi bukan ada bukan ini kita dalam gerani apa berkat itu tu kita muka nama dia kisah berakhir itu kut. Wali galten enyu fenyu gitu ya cukai di. Wanita itu kutu kutu pada mungkin kita kerana media dunia dengan wali galten apa anjuru double siapa orang kita mu double di dunia orang orang. Wanita itu kerana kerana dia kamu denda mungkin kita kerana kami dia kisah tu wanita itu lagi wanita itu kerana even. Okay ayo tapi dia lalai nuna mah kerana media kerana tak kerana kerana si fifth sejarah media gara-gara rakyat agaknya tu, abasa, dabun yogi mo ayoni, akhirnya itu pia toko gosip na, itu pia toko gosip na si, yogi mo like orang melayu buat perbandingan, tu kena ni juga sama, rakyat agaknya tu, kita media gara-gara yogi mo Facebook kita tu melayan tu tak kena kan? Boleh. Karena wanton ni kun kerana media itu lah dunia sin, ifadlisan, wanton sun ifadlisan tu umat akhirnya, akhirnya Europe ayo jangan ni lemah kudu sini. Asyik dengan dah, jangan sebab sebelum muda kita ni radio peragaan tuan sana ada aturan mana, jaru waling kelir, damu waling kelir, kelir kelir, la cipta kan waling jiran, kelir kelir nak kan waling jiran, akan jiran, fakihnya kerak ama serakabi sebenarnya para media di luar dunia tu, orang tu nak kan like sebab sebelum masa ni, ifan ifan nak duduk bertemu jiran, kan ada cuaca hari kali ni. Walaupun abenan abeli orang mugi duiti arga movie mula tu suni, akan agam ni perut tu je cuma berbaju sahaja cuci di sini. Yang utama adalah atau gak berasa orang mau universiti Haromaya, ala negenya beratus orang mau universiti cakap setiarga murid Honda udan. If sebab lah nuflatif maka ada gitu radio segala walaupun orang yang tinggal di segala tempat dah. Ayah kuda kalau kami juga segala yang kita jero dah dari jero tak akan berada dalam mesinnya dah. Yo lo la oro monarca.
Radion sagalee walabummaa Oromiyaa tamsaasa isaa gama raadiyoonaa marsariitii independentoromiyaa.org akkasumas gama marsaalee hawaasummaa garaagaraan isiniif tamsaasa ture irratti dabalataan fedhii dhaggeeffattoota isaa irratti hundaa'uun toora bilbila tolaan biyyoota garaagaraa irraa qophilee isaattiin hordofuu dandeessan mijeessee jiraachuu isaa kabajaan isin beeksifna. Haaluma kanaan kanneen USA keessa jiraattan 641-793-577 United Kingdom 433-99-811-68 Sweden 681-241-21 South Africa 387-825-21 Norway 472-96-51 Netherlands 192-322-22 Germany 989-747-54 Belgium 322-323-723 irratti bilbiluun qophilee keenya dhaggeeffachuu ni dandeessu. Biyyoota biroofis lakkoofsa akkuma arganneen kan isin beeksisnu ta'a. Galatooma. Jalqaba irraa eegaluun turtii aga ammaan waliin qabaataa jirtaniif guddoo isin galatoomfanna dhaggeeffattoota keenya. Amma kan isiniif dhiyaatu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Anis aga qophii keenya yeroo biroo walitti deebinutti nagaa koo isin biratti niifadha. Dhaamsa har'aaf gara odaa sabaatti. Akkuma seenaan ragaa ba'u mootummootiin Habashaa yeroo lammaffaaf biyya keenya erga weeraranii booda uummata keenya lafa isaa irraa dhiibanii buqqisuuf yaalii gochaa jiru. Inni duraa jalqaba jaarraa 14ffaa irratti yeroo Habashootni duulaan lafa Oromoo qabachaa turanii fi uummata Oromoo gara kibba Oromiyaatti dhiibuutti milkaa'an ture. Haa ta'u malee abbootiin keenya qabsoo bilisummaa Oromoo tokkoffaa gaggeessuun dhiigaa fi lafee isaanii aarsaa gochuun jaarraa 16ffaa keessa biyya abbaa isaanii kan irraa dhiibamanii turan bilisoomsuu isaanii seenaan ragaa ba'a. Weerarri inni lammaffaan jaarraa 19ffaa keessa mooticha Habashaa Minilikiin jalqabame. Qabsoo bilisummaa Oromoo lammaffaan kan amma uummatni keenya itti jiru weerara kana ofirraa dachaasuun biyya keenya walabamsuuf jalqabame. Dhiibbaan yeroo ammaatti uummata keenya naannoo Finfinnee Dirree Dawaa fi Oromiyaa bakkeewwan biroo irraa buqqisuu Habashootaan godhamaa jiru itti fufiinsa weerara kanaati. Yaa uummata Oromoo, mirgaa fi qabeenya ofii abbaatu falmata. Sabni bal'aan dhiibbaa akkanaa jala jiru haala kana ofirraa dachaasuuf tarkaanfii fedhe fudhachuuf mirgi isaa eegamaadha. Mootummaa uumaan nagaa hin beekne irraa mirga kee argachuuf tarsiimoo feetitti fayyadamuuf mirga guutuu qabdu. Habashootni duris kan si koloneeffatan meeshaa waraanaa mootummoota Awurooppaa irraa argataniin ta'uu hin irraanfatin. Har'a illee kan ittiin humnaan si bulchan meeshaa waraanaan ta'uu hin dagatin. Ka'i, ijaarami, hidhadhu. Ofirratti kutannoon diina kee barbadeessuuf socho'i. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa.